Ashama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni kan koo hundi keessanoo bakkuma jirtanitti nageenya kan koo isin haadha qabu jecha kun soofuma raappiidhaanis mu'eedha. Egaa har'as viidiyoo ajaa'ibaatti walitti deebinee jira. Viidiyoo keenya kanarraa irratti immoo aappii ajaa'ibaatti wal isin barsiisa. Aappiin kunis yaadannoo qabachuudhaaf kan isin gargaarudha. Waan barbaadan aappii kana keessatti barreeffachuudhaan qabachuu ni dandeessanii bifa nootiitiin jechaadha. Nootiiwwan adda addaa barreeffachuudhaan aappii kana keessa kaayachuudhaan wantoota adda addaa barreessuu ni dandeessanii barreeffama hamma barbaadanii barreessuu ni dandeessanii aappii kanatti fayyadamtanii jechaadha. Aappiin kun baay'ee isin gargaara jechaadha. Aappii kana keessaa immoo wanna ajaa'ibaa tokko ni qaba. Wanta aappiiwwan nootiidhaaf ta'an baay'een jiranii garuu aappii kana qofa irratti wanta argamu wanta ajaa'ibaa lamatu jira isinitti agarsiisa jechaadha. Baay'ee isin gargaara. Nootii adda addaa irra barreeffachuu dandeessanii akkanumallee yeroo baay'ee yeroo ammaa kana teekinooloojiidha. Namni kanaan dura daftara adda addaa bitachuudhaan nootii adda addaa ni qabata ture. Amma immoo bilbiluma isaatti fayyadamuu nootiidha. Akka nootiitti fayyadamuu danda'a. Bilbila isaa irratti waan barbaade barreessuudhaan kaawwachuu ni danda'a. Seenaa isaa ta'uu danda'a. Wanta hojjetu wanta adda addaa barreessuu ni danda'a jechaadha. Waan fedhe jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Aappiin kun immoo wanta ajaa'ibaa tokko ni qaba. Isinitti kan agarsiisu ta'a jechaadha. Egaa qophii keenya kanarraa keessatti kan ilaallu aappii ajaa'ibaa kanaan wal isin barsiisa. Aappishis aappii ajaa'ibaatti hundi keessan bilbila keessanirraa qabaachuu qabdanii. Aappii kana bilbila keessanirraa yoo qabaattan nootii fedhe yookaan yaadannoo fedhe ofuma keessanii bilbila keessan qofa fayyadamuudhaan barreeffachuu ni dandeessanii. Aappiin kun immoo wanta ajaa'ibaa lama ni qaba. Lamaanuu isinitti kan mul'isu ta'a. Egaa amma gara barnoota keenyaatti osoo hin seene warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan akkanumallee mallattoo notification olirra godhaadha. Video kanas like godhaadha. Namoota baay'ee ni fayyadeettanii yoo yaaddan videoon kun immoo share gochuudhaan namoota birootiin gahaa isiniin jechuu barbaada. Egaa aappicha kana eessaa arganna warroota jettaniif boodarra walitti kan deebinu ta'a. Duraan dursee immoo aappii kanarratti akkamitti akka itti fayyadamtan qofa isinitti agarsiisa. Aappii kanarratti ni seentu jechaadha. Aappii kana keessa ni seentu kilik gootanii yeroo jalqaba dhuftan egaa waliigaltee uumaa isiniin jedha. Agrii kan jettu jirti ishee kilik gootan. Ergasii asirraan permission isin gaafata allow jettan jechaadha. Permission isin gaafata. Egaa bifa kanaan gara aappii keessanitti seentanii jirtan jechaadha. Asirratti amma waan barbaadan jettanii barreessuu ni dandeessan jechaadha. Aappicha kana fayyadamtanii permission kennitanii jirtanii itti fayyadamni isaallee baay'ee tokko salphaadha. Aappiin kuni amma asirratti waan barbaadan mallattoon eda'uu jirti asirratti ishee kilik gootanii new note kan jedhu jira. Nootii haarawaa yookaan yaadannoo haarawaa bakka jedhu kana irra kilik gootanii waan barbaadan jettanii barreessitan jechaadha. Aappii kana immoo wanta adda isa godhu wanta ajaa'ibaatu jira isinitti agarsiisa jechaadha. Amma fakkeenyaaf bakka yaadannoo kanarratti jecha tokko jedhee haa barreessu. Fakkeenyaaf har'a galgala viidiyoo haarawaa gallakkisa yoo jedheen kan barreessu ta'e har'a galgala akkuma argaa jirtan asirratti barreessee jira jechaadha. Har'a galgala video haarawaa gallakkisa jedheetiin barreessee jira. Barreeffama kana wanti akkana barreesseef waan tokko isinitti agarsiisuudhaaf egaa waan barbaadan jettanii barreessuu ni dandeessan. Isin wanta yaadannoo keessan irratti barreeffachuu barbaadan waan barbaadan seenaa dhuunfaa keessanii ta'uu danda'a. Seenaa adda addaa ta'uu danda'a. Waan barbaadan yaadannoo kanarra barreeffachuudhaan erga barreessitanii geessitanii booda asirratti danka jettu jirti ishee kilik gootan jechaadha. Akkuma argaa jirtan har'a galgala video haarawaa gallakkisaa jechaadha. Ergasii immoo asirratti mallattoon right jettu jirti. Delete gochuu barbaadan isa asirratti argaa jirtan mallattoo delete jira ishee gootanii barreeffama dabalataa yoo itti dabaluu barbaadan mallattoo pensilii yookaan irsaasa fakkaatu kana tuquudhaan barreeffama keessan itti fufuu dandeessanii. Akkanumallee geessita yoo ta'e immoo right ishee jedhu kana jira ishee right jettan jechaadha. Haala amma argaa jirtan kanaan isiniif barreessee jira jechaadha. Egaa asirratti wanta ajaa'ibaa wanni aappiin kun adda ta'e tokko isinitti agarsiisu asirratti tuqaa sadi tuquudhaan ergasii setting kan jedhu jira isa kilik gootan jechaadha. Egaa asirratti wantoonni kunneen hundi isaaniitu on ta'uu isaa ilaalaadha. Fakkeenyaaf wallpaper kan jedhu kana on, home screen inni jedhu on ta'uu isaa ilaalaadha. Wanti kun hundiyyuu on ta'uu settingiin kunneen hundiyyuu on ta'uu isaa ilaalaadha. Fakkeenyaaf kan koo on ta'eera duratti permission waan kennineef jechaadha. On ta'eera. Ergasii apply kan jettu jirti ishee irratti apply jettanii argaa jirtan apply ishee jedhu kana irratti apply yoo gootan senti godhee jira jechaadha. Fakkeenyaaf yaadannoo kana qabatee jira jechaadha. Amma immoo aappii kana asumatti cufnee keessaa haa baanuuti waan raawwatamu ni ilaalla jechaadha. Aappii kana cufnee keessaa baana jechaadha. Amma nuti barbaannu qabannee jirra keessaa ni baana. Wanta uumamummee wajjin haa ilaallu. Waaw! Waan ajaa'ibaati. Iskiriinii kanarratti argaa jirtan dhaggeeffattoota kan koo har'a galgala viidiyoo haarawaa gallakkisaa jechaadha. Amma iskiriinii kanarratti kun amma argaa jirtan bilbila kan koo cufeera. Iskiriinii irra jira jechaadha wanti kun. Iskiriinii irra wanti aan godhee fakkeenyaaf isin nama wajjin beellama yoo qabaattan yookaan galgala irratti sa'aatii tokko irratti sa'aatii illee maqaa dhooftanii sa'aatii san barreessitanii wanta yaadannoo kanarra barreessitanii ni gadhiiftan jechaadha. Amma bifa amma isinitti agarsiise kanaan ergasii wanti kun akka yaadachiisaatti isin qarqara jechaadha. Bilbila keessa yoo bantanii battalumatti jechaadha. Balbala
keessan yoo bantan namni martuu bilbila itti fayyadama bilbila keessan bantanii yoo ilaaltan yaadannoo kana ni argatan nama wajjin beellama qabaatanii beellama sana akka tasaa yoo kan dagattan ta'e yookaan immoo wanta adda addaa hojjechuudhaaf fakkeenyaaf guyyaa boruu wanta hojjettan karoora qabdan asirratti gabaabinaan barreeffattanii akka yaadannoo bilbila keessan irra geessan fakkeenyaaf bilbila kana ammoo haa cufume cufee irra deebi'ee nan bana. Wow, bilbila kana akkuma baneen jalqaba irratti yaadannoo duratti kaadhisan asirratti argadhee jira. Fakkeenyaaf galgala irratti ani viidiyoo akka galakkisu asirra barreeffadheera. Galgala akka tasaa wanta kana yoo dagadhee bilbilli kan kun yaadachiisaa jechaadha. Wanni adda isa godhu nootii kana nootii qabachuu qofa osoo hin taane beellama nama wajjin qabaachuu dandeessan karoora wayii qabaachuu dandeessanii waan san irratti asirratti yoo barreessan haay nootii kanarra yoo barreessan akka wallpaperii iskiriinii keessan irra taa'a wallpaperii ta'uu ni danda'a jechaadha. Kanaafiyyuu salphamatti yaadachuu ni dandeessan jechaadha. Aappii kanatti fayyadamtanii salphamatti yaadannoo kana beellama nama wajjin qabdan ni kabajan hojii hojjechuu barbaadan karoora keessan sa'aatii sanillee irra godhatanii sa'aatii sanillee barreessitanii haala salphaa taheen egaa jiruuf jireenya keessan ni isiniif sirreessa jechaadha. Nootii haayneetuun kun wanna adda isan godhu isa kanaadha. Beellama nama qaba wajjin qabdan hojii hojjechuu barbaadan karoora qabdan akka bilbila keessan irra godhatanii akka isin yaadachiisu gochuu ni dandeessan jechaadha. Egaa bifa kanaan dhaggeeffattoota kan koo haayneetii kanatti fayyadamaa isinii jechuudha. Fi haayneetii kana eessaa arganna warroota jettaniif immoo Play Store irra ni deemtu. Play Store akkuma seentaniin jechaadha dhaggeeffattoota kan koo bakka search baarii kanarratti maal jettanii barreessitanu akka iskiriin irratti barreesse kanaan haaynoot isa jalqaba irra dhufe kana kilik nu gootan jechaadha. Ergasii akkuma bargaartan dhaggeeffattoota kan koo haala kanaan an fakkeenyaaf waan buufadheef open qofa godha isin install godhaadha jechaadha. Appicha kana gara naannoo nama kuma 10 naannoo sanitti itti fayyadamee jira. Reetiin isaaf kennamellee 3+ dha. Baay'ee tokko ajaa'iba asirratti feedbackiin isaaf kennamellee baay'ee tokko nama gammachiisa. Appii kana gara mobaayila keessanitti buufachuudhaan irraa fayyadamaa isiniin jedha. Egaa appii kana immoo liinkii isaa chaanaala Telegram kan kooti irras isinii kaa'achirras seentanii buufachuu dandeessanii. Baay'ee itti fayyadamni isaa baay'ee salphaadha. Baay'ee isin qarqara irraa fayyadamaa isinii jechuudhaaf barbaada. Egaa dhumarratti warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan ammas subscribe godhaadha akkanumaan mallattoo notification all irra godhaadha. Viidiyoo kanas like godhaadha namoota birootiifis share gochuudhaan nama biraan gahaadha namni hundiyyuu irraa barata itti fayyadama jedhee yaada. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.